Yani okanu dufe sibara gada Angone nama bonsisu kamna ada Ababon daddarate barri mofan dabarte Dukkan ni ganna dumte birranis ifan dhufte Simbirri gosa gosaan wal waamtee taphatti aduu birraa bariitti aaratti galfatti isheenis waggaa haaraga usheef waaqa galateeffatti warra miilla qaqalloo warra morma dhedheeraa warra bifa bocoocoo warra mataa guuttiyya hunduu wacee caraane uu jedhee iyya Ayyaani yookaan dhufe boruu kannaa dabarsine Ayyaani yookaan dhufe karuu birraatti ceena Ayyaani yookaan dhufe Komishiniin karooraaf misooma Oromiyaa baga bacaqii gannaa dabartanii booqa birraa nagaan of kaltanii immoo jedhu gammachuu guddaatitti dhaga'ama. Barri 2017 kan nagaa fi jaalalaa akkasumas bara itti waan karoorfattanitti milkooftan isiniif haa ta'u jedha. Komishinichi karoora naannicha haala qabatamaa naannichaa irratti hundaa'ee qopheessuu hojii ijoo manichaa godhatee ni hojjeta. Karoora qopheessuuf gadi buusuu qofa osoo hin taane haala qabatamaa raawwii karoorichaa irra jiru yeroodhaa yerootti madaaluuf sirna deeggarsaa hordoffii cimaa diriirsee deeggarsa walitti fufiinsa ni godha. Sule waliti yadareko biralaka Maskalan sirba yadareko biralaka Komishinichi hojii idilee isaa cinatti hojii tola ooltummaa adda addaa irratti xiyyeeffate ciminaan ni hojjeta. Barattoota harka qalleeyyii fi maatii rakkoo hawaasummaa adda addaatiif saaxilaman deeggarsa addaa ni godha. Komishiniin keenya bara 2017 kan yeroo kamiinuu caalaa fayyadamummaa hawaasa keenyaaf cichoominaan hojjetee jiruuf jireenya uummata keenyaa fooyyessee galma badhaadhinaa yaadaan milkeessu ifaajjii ijibbaata fixachiisaan ni hojjeta. Barri 2017 bara siiqeen kabajamuu bara gadaan weeddifamuu bara foolleen saba tiksu bara beekan rakkoo jigsu bara ateeteen lallabamu bara guddaan kabajamu bara raadii mirgisee okoleen aayaa guutu bara diinni dhalootaa gufattee ofiin duutu bara amee sirmaayee miidhatee jabbii dhalu bara ilmi qabsaa injifannoodhaan galu isiniifis nuufis hunduma keenyaaf haa ta'u jedha. Ayyaana gaarii Komishinii Karooraa fi Misooma Oromiyaa. Yani okanu dufe sibara